akkam jirtu ilmaan Oromoodha bakka jirtu hunda haa ta'u egaa xiqqashoo haasoo barbaade waa'ee Dirreedawaa waa'ee lafaa waan lafeeti jennee durumaa'u yeroo Finfinneen amti sabaaf sablammii alagaan itti dhoorrisu akkasitti Oromooti jennee falminee kaabaa kibbaa bahaa dhihaa Oromoo ta'uu injifanne laatee amma immoo Dirreedawaa seenaa qabu hundinuu beeku uummanni hundinuu beeku uummanni Itoophiyaa fi uummanni East Afrikaallee beeku Oromooti. Piraayim Ministeerri jecha naannoo Dirreedawaa naannoo Oromiyaa keessa jirti jedhu san akkamitti jedha dhiifama gaafachuu qaba jedhu. Uummata qubattoonni buqqaatonni har'a as dhuftee Piraayim Ministeer waan gahu. Piraayim Ministeer waan gahu. Nama sadarkaa addunyaatti kabajaa qabu dhiifama naa gahu. Manaa baanaa isaa jedhu kun arrabsoon hoggana arrabsan miidiyaadhaan walgahii ta'anii arrabsan kun qaamni mootummaallee qaamni caasaan mootummaa mataan isaa maal akka dalagaa jedhamu maal akka inni odeeffannoo wayiitu odeeffannoo an argee ijoolleen Oromoodhaa waraanni hedduun seenee ijoollee Oromoo fuudhan jedhu. Kanatti irraa fudhatan Oromoo arrabsan Oromoo ka waraanni dhufee doorsise Oromoo jara maal godinaa hin ta'a waan ta'uu danda'u numa callisneetu walaanna hin fakkaataa ta'uu hin danda'u. Oromoon dhageessan uummanni afran qalloo Oromoon afran qalloo warreen afran qalloo ala noole gurguraan wanti itti dabalamee jira wanti gurguraa itti gurguree jennu gurguraan Sumaalillee afaan Sumaalee barattee Sumaalillee warroota asii achi gara gaggalan kan eenyummaa ofiitti hin boonne kan lammii fi obboleeyyan fi alagaa godhanii alagaa wajjin dhaabbatan diinaa fi gurguratan itti himan ni barsiisan ni deeffatan yoo tartiiban diinaa wajjin diinaa kanaaf achitti rakkinni achi jiru keessoo keessan wal jaaraa ilaalamee marii sirriitti godhaa istiraateejiidhaan waan ta'uu qabu gara ta'uu qabutti deema. Hooyi wanti biraa hin barbaachisu. Sababa sablammii biraallee miidhinaa hin tuqinaas maaliif kuni waan kenna dhimma kenna waan kee irratti waan kee deeffachuudhaaf lolli barbaachisu. Afaan tokko ta'uu qofa tokko ta'uu istiraateejii irratti hundaa'u hoggantaan wal hogganuu wal jala deemu warroota caamsaa mootummaa kaabinootaa fi mootummaa kennu kataa ofitti qaba waliin haasawaa tartiibichi waama haasawsiisaa mariisisaa yoo ta'u ta'e kan gara istiraateejiidhaan pilaaniin akkanatti deema pilaaniin haala ta'uun deema kanaaf jabaadhaa warroonni aktiivistoonni ammallee aktiivistoonni Tiktokroota warra tiktok kanarraa
yeroo hedduu waa jechuun wanti jechi sunillee naaf galu yeroo hedduu asirraa homa homantaa homa faayidaa hin qabne homa bu'aa hin qabne biyyaaf illee bu'aa hin qabne uummataaf illee bu'aa hin qabne waan misoomaaf bu'aa hin qabne waan akka wal arrabsuu wal qeequu wal cabsuu homa kana warra daliilan kun akkamumatti wanni hagana ga'u kun isin gaafata. Miira dhagaye ijoollee baalee takka ijoollee arsii ijoolleen bakka kaan asii walitti darbattanii lola addunyaa haga fakkaatutti asii balaa walitti buutan suni eessa jirtan? Maal dalagaa jirtan? Meetu hin jirtu kaawwata kana akkasitti ta'uu qabu. Dhageeffadhaa. Kun waan dhimma taphaatiin taphuma akkanumaan wal qeeqanii wal foggaratanii foggaran aananii fi amma isin gaafadha ijoollee Dirreedawaa immoo eenyu kana kantiibota abbootii gadaa jedhan gaafiin isin gaafadhu aananii fi killee naa jedhu yoo kana taate gaheen keessan gadcadhisaan hin jedhan yookaan kun waan taphaatiin waan akkanaati kanaaf hagamatti ni gola baata nagaan